Kan kee laala. Akkana deemuun wayya, akkana deemuun. Ani. Amala kiyya wayya guys, ka isaa irra maal taatan? Amala koo gara amala kootii kootu. Gara amala koo. Akkana jennee deemuu wayya. Gana. Bar jireenyaa bara sun jireenyaa bara. An amma osoo yookaan baasa yaabbadhu, osoo tireena yaabbadhu, sitti dawwalaa deemuun das nan jedhu. Das nan jedhu maaliif si galee ofiif osoo hin taane siif das nan jedhu, yoo neetworkiin jidduu suni cite osoo haasaa deemnu. Yoo namni. Bakka maqaan kan kee silkii kiyyarra ol bahu sunuu ni gayaa. Okay, akkas taanaan ni fooyyessina bakka. Gara waan ofii jedhan namni na jalaa akka jiru. Eh? Caala bara dhugaa jettedha kun asiiyyuu. Kiyya caala guys. Inni amma akkam barbaadu beektanii? Guyya guyyaa san ima goona, halkan halkanii suni. Absaachiin. Sila hizbiin kun saabu koo isin assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Sila akkam akkam nu goota sila. Maali? Wal dhiisnee bakka wal geennee wal hin jenne keessa tokko. Wal dhiisnee. Amma maal jammartan amma haaraan? Kun waan jedhaa jiru kana, waan jedhaa jirtu kana garuu ittuma yaaddee homaa nu siin jenne immoo ofumaa keetii uumte garuu. Tuwiin achiin maal taate garuu? Moo ibsaa si fakkaadha sun? Ibsaa miti, ana anaa fi waan ofiitti waliin jira. Follow irraa kafattee jaalfaduu irraa waan ofii. Eh. Banna atiin boo malee homaan dafneef ay jaal kiyya wallaahi. Qoy, dhugaa Maali? Dhugaadha wanti jiru. Nuurzee, ijoolleen tuni wal jaalattee jidduu baate hooti. Wallaahi. Maanuu maakee akkas bareedu sun jidduu ba'e mana rakkoo qaba. No, jechuun ofirra nama jaalatani. Yaa? Ofirra nama duraan jaalatanii garuu. Ani ofirra isii jaaladheera. Isitu sirra nama biraa jaalate kan. Ee. Isin narra nama biraa jaalata lakkaa saaboo. Haa bara. Amma isaan dhiisanii garuu haati faatee amma isirraallee bareeddii, waan ofii intin irraallee bareeddii. Naabaa irraa bareeddi si galee, abbaa bira geettee marayyuun bareeddi saaboo si galee, garuu mucaa sun amma like jireenya isaatiif rakkisaa keessa jira wallaahi. I'm telling you both. Homaan ta'u ka ati waan ta'in homaan ta'u. Saabaa keetiin akka waan taane bichaa ishii. No, dhugaa dubbachuuf homaan ta'u ka ati waan ta'in. Waa ta'a jettee yaadda garuu? Waan ofii gaafadhu. Waan ofii koo. Akka waan bililleetti jettan. Fuulaan bilillee fakkaata. Bilillee beektaa isiin bilillee jettii, bilillee waa'ee taalii haasawu takka. Miti Oromoo isii fakkaata baay'ee. Bilileen tan. Maaboo. Wanni Abbaa Jifaar moo? Bilisummaa. Yaa maan maaboo abbaa warra abbaa Jifaar isaa isin. Argitee taate bililee? Nagara suuraa argaree, suuraan isii funyaan kee kana fakkaata. Abboo Austraaliyaa akka ajaa'ibaa wayiiti. Wayi ture. Wayi ati qalbii siin qotattu. Wallahi isii fakkaata baay'ee. Obboleetu fira keessan ta'uu ooltu qoradhume. Akkam jirta Lituwiinaachiin gana warri abbaa Jifaar mataa gas gombisa seenaa kenna hate jedhani. Wallahi nagaa gaafannaa isheen waan si yaade malee wallahi. Ateen jaalfadhiiloon sirrii godhe jettaa ati. Jaalfadhiiloo sila maal godhe qoyi? Bultii kiyya keessaa bahin jedheen. Bahu naan jedhe. Mee hon baanee anatu follow sirraa kaafatan jedheen. Irraa qabatte ree? Maali kun maati yakkaanyi abbo? Bar follow sirraa kaafatte jechuun namni ati beektu bar bakka. Macarashaadhaa bara saaba irmijjaa dhumaatii bara. Si arguun fedhuudhaa bara bakka wanni kee martuu akkana hin dhufne sii galee. Kana jechuun nursee gaafa isiin follow sirraa gaafatte. Bro, ati illee irraa gaafadhu. Maal goota ree saahibi? Maal goota laal? Yaa beekummaa akka seeriin beekaa. Weem tiktaayii gubii taa'i saahibi. Waan jettu olaal koomentii jedhate takka jaarfa diiloftuuwin warruma akka waliitti xawul waallee. Ani mee maar ani xawul miteera. Anta jaaladhu bakkaan gahee sahaaboo jireenya isiin baxabbaxu dhiise malee akkas hojjeta. Achias hin deemne ofii keessanii hafsaallee fuutanii isin laxxaftan. Faatillee isin laxxaftan sahaaboo. Sagalee amma eenyu isin laxxafa baddan. As walaa sana osoo haadha faayitaan jaaladhe. Akkam Hafzaa waliin akkam? Hafsaan dhiise itti rabbicha jedheeni. Walla. Walla rabbicha jedheen. Maa Gaafa walaasu haadha faaxee san rabbi na jaalachiise bara silaa raahattaree baran. Intala jaala beektu bara intala safuu beektu intala waa akkatti haasan akkatti dubbatan bakka itti jaalamaa kennan beektu. Sigaleeni gana rabbiin saaboo dhiisi kaa saabo. Ati garuu carraa qabda. Anyways yaa jaalfatiiloon beektaa. Sigaleemi saaba bara haasaan garaan qullaa namaaf haasaa Jabeessi jabeessi. Amma takka naa sonnee bara takka maatuma takka naa sonnee yooma chaasattee gara maal haasatti gara qullaa si'a basila harka akkana gootee bara nuttuu nimne harka akkana gootee harka bicha argaa jirra saayoo maal taate. Akshinii saaboo. Fiigaa jechuudha. Yes, jaalfadilaachin I know. Reefi teekis koomentii sun dubbisne isin. Yaa Oh, amma ati qoftan ta'e isii galee qoftan jedhe akka dhiiraa saaba. I'm telling you. Harka isin ilaal haasa isin. Tuminaachin dura fiige walla. Qoy garuu reefu haasaa wajjin turteemi. Hafsaa yoo an jedhuun ol jettu saabo yoo an ol jedhuun gad jettu saabo. Amaariff baara. Amaariff ammoo maal? Amaariffaa saabo. Isiin abboon xiqqoo isii ga'a jetti sii galee yoo waan faatii haasa'u xiqqoo ga'a hin dabbaran ammoo faati san Ati maa hojii Ati si jabeessa. Anaa fi faatii irraa bareeda moo anaa fi waan ofiiti? Anaa fi yaasfaachuu barbaade. Maaliif maqaalee ni gaa dongoree haasa'uudhaan. No, tokkochuma fayyadamte eeggadhu eeggadhu oolachuu. Anaa fi faatii fi anaaf hafsaa irraa kamtu walirraa bareeda? Hafsaachiin jaaladhu wallahi. Okay, anaa fi hafsaa fi anaa maal irraa kamtu bareeda? Amma barfinne bara hafsaachiin jaaladhu jennee bara akkasumatti beekan. Ati jaaladhu lachuu jaaladhu si dhiisan wallahi si dhiisan. Wallahi si dhiisan. Nama dhugaa. Maal naalis? Lachuu warri godhamati. Namni wayii wanni jedha jira yoo inni gaafa jedhu isin kibbeette. Yaa saa bar rakkina keessa jiru saa ba'u. No, ati suutatti dhiyaadhu. Maa waan fi nan beektu an barra waan taa qabu barbaadennaan akka qabu akka godhallee godhuma qaba garuu feelingiin qabu irraa. Rakkoon narra jedhi kan maa mucattii irra gootaree. Anumatu hin ta'in mucattiidha. Atama jannata minaalbaataa naasayuuti ishii kan haasayu waan ofii akka walii jirtan isin bannaa taatu wallaahi waan keessa na yaachisa sii galee. Wallaahi na yaachisa. Wallaahi. Maa? Beeku wallaahi. Yaa wanti sun illee rakkoon akkuma jirutti waa hedduu sun illee. Min malaami waan ofii kana meelaalam. Atama sargee isa godhachuu dandeessi lamaan. Mee gaaj gaafii dhumaa isin gaafadhee deeman illee rafuudha saabu. Sargiin keessa eessatti ta'a? Eessatti akka ta'u barbaadda takka obboleessaa? No, isaan dhumara sii himan baga eessa akka ta'u qabu. Ati eessatti attee addame? No, takka obboleessaati eessa jettamee waliin mari'annaa eessa? Opshinii kee fuudhanii duran opshinii kee fuudhee kee dhumara sii hima. Maas jammaa bakka intalli jirtu sun taane bakkuma gurbaan jiru ta'an yoo jedhu. Inshallah jecha mara ta'a. London irratti jechuudha. London atoo waan ofii eessa feeta? Paaris. Rakkoon qabu jecha illee gaarii. Atoo Paarisii ati. Na dhage waan ofii. Yooma bakki itti ol fuudhan dhabamee, bakki itti ol fuudhan dhabame hin jiraanne. Ima dhabamee ammaaraacii dhumaa eessa jettanii bakka hin jiraami, last chance hin jiraami, Paaris ta'a. Last chance dhumaa du'aan jechuudha Paaris. Geemi. No, gaaf san hin dhuftu bari maakiin irratti hin argamtu homaa rakkoon. No way. Wayyi ta'u Paaris innaan rifadhee malee ta'uu hin qabu saabu. Wayim London choose. Minnesota saabu. Toronto faa saabii wayi ta'u. Oromiyaa faa, Finfinnee faa, Baalee Roobee wayii kana faa. Baalee Roobee faa gootanii faa idee Maaf ibsishaan akka argamuuf bar. Ikaan kam bahuu danda'a jiran. Isatu achitti illee baasa jala ta'a. Achi illee dhaqee baasa jala ta'a jooni. Ani moo. Yaa gaaf san maakiin irratti argamti baasee ati miizeedha. Hin haftu. Anyway, ibsishaan as dhufuu hin danda'a yoo ibsishaan illee barbaadde. Hiikaan si galami biyyi wallaahi billahi. Ati garuu maaliif didde kana Paarisiin? Maaliif didde? Paarisiin eessa fiddu isaa fooqisa gubbaa ol baasuni? No, jalumatti. Hin jirre bakki itti hojjetan Paaris is like biyya wannooti saabu biyya saabii is like yaa biyya hin taane anyways. Ana option kiyyaatti biyya hin jaalanne, biyya like community wannoo ishiillee በጣም xiqqaa ta'e si galee. Garuu disrespect gaariidha. Biyya akkas bareedu. Tulli Arsenaal deeggarti Arsenaalaachin jecha sababa viidiyoo ergi Arsenaalaachin kolfaan du'e saayiboo si galee. Amma akkam goota beektaa? Lachuu Arsenaal deeggarti waan ta'eef meedaa Arsenaal book gootee gaafa sirrii keetii istaadiyoomii isin keessatti uummata TikTok kana maraan affeetu TikTok gubbaa. Yaaman. Naan istaadiyoomii akka waas ilaalanitti sin laalla saaboo. Isin lamaan barranyaan anaa fi jaalfatiin isii galee. Kazaan mannu isin ilaalaa isin achi keessa kwaas taphattu saaboo. Gaaf sirrii keessanii. No, isi sooftii nu jalaa fi fiidan malee taa'u. Ani barranyaa waan nuti waan ofiif anas sigaa barranyaa tolchee. So akkasitti of fuutan saaba baay'ee. Innaa London turuu qaba, meegaa Arsenal turuu qaba. Maakillee onnoo taane iddatti illee isaan akka isaa godhuuf isaan godhu. Bro, waan Oromoon dalagin dalaguu qabnu mokkam. Faransaay Paaris hin ta'u? Hin ta'u, hin ta'u, hin ta'u. Hin ta'u. Waan fi Omar kun qaban asii wajjin mari'annaa waan inni ta'u jedhee inni godhuu hin danda'u anaafitu waliin mari'atee godhama. Ayyeeshi. Waan ofii koo በጣም isjaadha ishee. Wallahi. Nura. Hatammoo ka ijoollee daa'iman ta'e ila obbolummaadha kun amma. This is like obbolummaadha kan jedhamu. Obbolummaa jennee wanti nu. No, I'm not Somali. I'm not Somali. Somali saaba Somali maal fakkaadha saaba Badru. Somali naan jedha saabi. Mucaan maal ta'e sila aaran. So wallahi በጣም itti dasu ni jedha wanni martin iyyuu innaa bakka taphadhaaree saaba waan ofii. በጣም is jaanna ree iska banyaa jabaadhu nama gara kee dandeenyu. Habibi. Amna Somali Badru yaa. So Obboleessa Waan jabaa ofii kan keetii qabaachuun dura. is amazing. Hmm? Obboleessa jabaa kan Maal keetii jette? qabaachuun gammachuun na dhagayamaadha. I am happy. Wallahi gammachuu malee wanni biraa maal si dhaga'ama? Wallahi nurraa akkamiin na laala. No, maal akka inni isan na ajaa'ibsiisaa jiru maal akka itti dhaguun barbaaddeet. Maal akka itti dhaguun barbaadde gammachuu malee. Maama sagaleen kee illee itti dhaga'amaadha. No, sagalee kee bicha illee osoo hin taane bakka waa qosa qosaa jiru. Sagalee keessatti dhaga'amaa jiru waan ofii. Sagalee kan kee moo? Yaa. Yaa hin dhagayamee. Zaasii bakka. Sagaleen kee itti dhaga'amaa laga. Wallahi rabbiin waliif isin haa tursiisu. Bakka akkasilee saaboo. Haasifadha tolcha haasaa saabu. Naa wal agarra bakka assalamu alaikum. Okay. Biyya. Garuu miidhameera walla mucaan kun namatu hin beekiniif malee waan fi. Garaa na nyaata ana bar. Walla miidhamee jira. Jaalala akkana nama godhaa bar. Akka keetii miti malee. Baay'ee haasaamti. Jechuun akka keetii miti yoo jaalate qaama hundaan dugda hundaan jaalate. Eenyu inni moo? Yeah, maybe we're gonna continue. No, garaa na nyaata baay'ee kolfaa ta'uun isaa natti tolaan. Waan fi mucaa Tupac jedhu tokko block gooteen. Mucaa Tupac jedhu tokko block gooteen. Semuanya. Mee Tupac block na goote jaartiin ta'e maal irratti? Maqaa jijjiirate isaa? No, akkasuma maqaan isaa. Keessaan nagaa si gaafate gaafa. Keessaan nagaa gaafadhe. Keessaan nagaa gaafadhee block na goote. Achi dhaqii barreessiif. No garuu okay block jala yoo jiraatte si yoo barreessuu hin dandeettu bakka. Baga guyyaa rabbi jedhe baata sabbari. No, sanii miti waa barreessan nan bira godhee jira ta'a. Maa balleesse yoo ta'e akkasuma nama balleessullee natti fakkaatu. Akkan siin jaallu osoo mati beeysu. Too happy. Ayyee sodaatiin gaafadhu maal gaafadha isa Waan fi akkan si jaallu osoo mati beeyte. Nagaraa jala.